Maal jeen namtichi kuni? Nama biroo tokko kanuma akka keetii ka amantii tana naannessutti na qaceelchi. Ya'iishu fi kanafihi, kanin isa wajji jiraadhu, caabidan lirabbihi, Rabbii inni gabbaru wajji gabbaree wajji jiraadhu naa himi jeen. Wayaqussu caleynaa Salmaanu qissatahu, Salmaan asitti oduu isaa nu hime, ma'a alhidaayati qaa'ilan qaala raahibu Amuuriyya, ey bunayya jeen jaarsi kun. Jaarsi amma inni nama naa dhaami jeen kun, yaa ilma kiyya, qad adallaka zamaanu nabiyyin huwa mab'uusun bidiini Ibraahim. Ilma kiyya, amma ganaa naman itti si dhaamu hin qabu, yeroonuu dhihaatte, nabiyyii tokko gadaan nabiyyii tokkoo gahee jira. Nabiyyii amantii Ibraahimiin dhufu. Amma si galee tawhiida jechuudha. Nabiyyii tawhiidaan dhufu yeroon inni bahu geesse, yakhruju bi ardil arabi, biyya arabaa keessan dhufa, muhaajiran ilaa ardin, biyyuma sanirraa ammas godaana gara biyya takka, beyna harrateyni, biyya kaarra lamaan jidduu jirtu, kaarra ittiin seenanii fi tarraa bahaniin jechuudha. Biyya akkasii, beynahumaa nakhlun, biyya timira oomishtu, lahu calaamaatun, nabiyyii mallattoo qabu, mallattoo ittiin beekamu gadaan sun ga'ee jira, xiqquma sabbarii, nama birootti sin dabarsuu jee. Bas ni galee biyya Makkaati biyyi inni hime tun. Biyyi immoo beyna harrateyn iyyuu Madiina biyyi inni itti godaanu, biyya timira oomishtu jeen. Wasfii kun. Sifa qaba namtichi kun immoo, sifa sarraa hadiyyaa kennaa ni fudhata, sadaqaan nyaatu, laa yaakulu sadaqaa. Mallattoo kanaan namtichi kitaaba sarratti dubbisee beeka kun jaarsi. Namtichi kuni, nabiyyichi kun, mallattoon isaa kennaa yoo kennaniif kennaa ni fudhata. Ammoo sadaqaan nyaatu, sadaqa yoo jedhan. Beyna katifeehi khaatamu nubuwwa, ceekuu isaa lamaan jidduu sumuda anbiyaan asirratti goolabame jiruutu, sumudaan ceekuu isarra jira. Waraqaa waggaa katabdee fitte sumudaan dhoytaami gara boodaa katabbiin dhumte jechuu beeku. Nabiyyoonni sirratti goolabame jechuu sumudaa asirraa qaba nabi sallallahu alaihi. Mallattoo kana qabaa. Fa in istaxa'ta, yoo dandeesse, amma gamaa gamanan gorin, bi an talhaqa bitilka albilaad, biyya arabaa san dhaquu yoo dandeesse, fafa'al, gara biyya arabaatiin dhufuu jira gadaan namticha nabiyyicha sanii dhiyaate. Salmaan maal jee? Namtichi kun summa maata, hangana naa dhaamee du'ee, waghuyyiba, awwaalamee, famakastu bi'ammuuriyyaa, xiqqoo bubbulee an biyya san waan Rabbiin kiyya fedhe, haga Rabbiin fedhe ture. Summa marra bii nafarun min Kilab, tuutti takka ta warra gosa warra Kilab narra dhufan je. Tujjaara, naggaadeedha, naggaadee biyya Shaam dhuftee biyya Araba deebiteen dalayu. Faqultu lahum taxmiluunii ilaa ardi al-arab, biyya Arabatti uf wajji na fuudha, wa ucxiikum baqaraatii haadhihi wa gunaymaati, kafaltii re'ee tiyya tana fudhadha, gaala kiyya xiqqoo waa horee jira, haga achi jiru, haga namticha san bira wanni godhu san waa daddalagatee jira, horii kiyya kanas fudhaa, re'ee tiyya tanas fudhaadha, isin wani naa gootan biyyuma Arabaatiin nagayaa jiruu irran kaanne beek, har'aamii kamanaa bahee beek, dulloomee karuma kanarratti beek, odoo nabii barbaadu, odoo haqa barbaadu, naafi ati manumaan nu dhufee galata wallaallee beek. Ati amma guyyaa islaamummaa barbaada laffaate, islaamummaa argachuuf laffaate ni qabdaa? Ni qabdanii guyyaa akkasii? Islaamummaan barbaada jettee guyyaa ifaajjee ni qabdaa iyyu? Ufumarra garte. Haadha abbaan kee waan muslima ta'aniif ufumarratti agarte. Dhiirti immoo halkanii guyyaa hirriibatti dhabdee wareegamtee argatte barbaadde. Qissaan Salmaa kun qissaa ajaa'ibaati. Re'ee tiyya fudhaa, biyya Arabaa na geessaa. Qaaluu na'am, marhabaa jedhanii kafalee fiddeef. Masii galee fa'axeeytuhu humaa, re'ee kenneef, wahamaluunii, uf wajji na fuudhan. Ilmi namaa hamaadha. Hattaa izaa qadimuu bii waadil qura, waadil quraa bakka jedhanii hogga na gayan, amma biyya san gayanii beeke silaa. Akkam na godhan? Zalamuunii, na miidhanii, ahdii na diiganii, fabaacuunii min rajulin yahuudiyyin, gabricha tokko, gabricha jedhanii yahudicha tokko na gurguran jedhe. Gurguramee beeka. Diiduus hin danda'u beeka. Yoo inni falmatee'u qaayidaan gabrootaa akkanuma dhawaa uma jedhan, balawu uma jedhan malee namni sirraa fuudhu hin jiru. Bilaashuuf cinqite. Usuma malee falan qabu. Gurgurame. Gamna waan wayyaa gurgurris gurgurri gariis gurgura ajaa'ibaati. Namni gurgurumti isaa kun khayri ta'uu deema. Gurguramanillee bakka malee gurguramuu gaarii mi beeku. Eega gurguramuun hin ooliin bakkuma nagayetti yoo gurguraman wayyaa beeku. Bakka nama baaftu. Bakka nama baaftuu fi bakka nama hin baafne jira. Ni gurgurame, namticha Yahudaa tokko bite. Yahudaan kun amma Madiinuma beeku, waadil Quraan kun dhihoodha beeke gamana. Namtichi bite kun warra biyya tanaati. Namtichi biyya deemuuf dhaqee beeke gabaabduutti. Babooleen babaaleen hin jenne gandoo gaaso. Gara fedhe immoo namtichi kun garam deema? Eenyu barbaade deema? Nabi barbaade deema sallallahu alaihi wasallam. Bitaan bahi, mirgaan bahi, walgahiin koora. Gurguramus, caphus, hokkolus bakka deemuuf ga'u muraanni isaa kana. Namtichi kun na bitate, fakuntu indahu, namticha kana bira hojii seene amma gabrummaa khalaas. Wara'aytu nakhla, timira arge amma alaamaa dura. Biyya timira oomishtuu namtichi jeemi timira arge jedhe. Warajawtu an takuuna albalada alladhi wasafa lii saahibi. Dhugaan timira kana arge, biyya saahibni kiyya naa hime san, biyya timira oomishtu naan jee san ta'uun ooltu jee kajeele. Igalee kajeele. Walam yahuqqa lii fi nafsi, ammoo qalbii tiyyatti naan raggaane ree kajeelluma malee ta'uun ooltu abadan biyya san ta'uun ooltu jee. Biyya namtichi naa hime. Hayyee, fabaynamaa ana indahu, gaaf tokko oduman ani gooftaa kiyya kana ka amma na bitate kana bira jiru, qadima alayhi ibnu ammin lahu min almadiina, namtichi tokko ganda Madiinaa ka dhugaa san kanuma nabii kanarraa ilmi adeera isaa tokko fira kana dubbisuuf namticha kana bira dhufe. Eegi dubbii Rabbi akkatti waliin barbaadu. Fira dubbisuu bira dhufe. Madiinaa Banii Qureyzaa jedhanii. Namtichi Banii Qureyzaa kun fabtaa'anii minhu, isarraa na bitee Madiinan na galche. Shoof bitiinsa ajaa'iba. Gurguramtullee waan nagaya gurguram. Hadaraa sii dhaama. Nama hedduu bakka malee gurgurama. Nama hedduutu bakka maleetti uf rakisheessa. Gurgurriin eegan ooliin waan qaalii gurguram. Bakka qaalii. Bakka gartetti hin kufin. Miskiina Allah. Mati galee bakka gartetti hin kufin. Amma maaltu ta'e dubbii Rabbii keenyaa, subhaanallah. Namtichi kuni Madiinuma nabii sanirraa dhufee ilma adeera isaa kana bira Waadil Quraa kana dhufee, hay gabricha kana bara akkatti dhiyootan bitadhe, yaboo naa gurguri. Hoo bitan, maallaqa fudhatee namticha kennu. Amma gurgurri nama lama ga'ee bee. Gurgurri amma nama lama ga'e. Fabtaa'anii, na bitee, fahtamalanii ila almadiina, Madiinaa na geesse. Fawallaahi, Rabbitti sii kakadha, maa huwa illaa an ra'aytuha fa'araftuha. Hogguma namtichi Madiinatti na gale magaalaa beeke jedhe. Biyyi namtichi naa hime tana jechuu beeke. Kakate amma, wallaahi biyya tana jechuu qalbii tiyya rabu. Bisifati saahibi raahibi Ammuriyya. Saahibni kiyya ka Ammuriyyaa biyya Dimishqaa sun fakkii inni naa fakkeesse san hogguma Madiinaa ol seeneen beeke jedhe. Fa'aqamtu biha, nin taa'e, wa ba'asa Allahu rasuulahu, Rabbiin Nabi Muhammad ni erge, Makkaan ergame. Fa'aqaama bi Makka, hanga Rabbi teessise Makka ni taa'e. Laa asma'u lahu bizikrin, oduu takka, odeeffannoo takka waa'ee isarraan dhaga'u, ma'a maa ana fiihi min shughli riqqi, ifaajeen an keessa jiru gabrummaa gurguramee baram ajaja namaa keessa jira. Karaa odeeffannoo namaa wal qunnamuun arguu bara. Bobba'ee hujii, galee bakka hirriibaati. Ka'ee hujii. Odeeffannoo takka arguu hin danda'u. Hujiin heewasan an keessa jiru kana. Kanaan wajjiin waa takka hanga inni amma Madiinatti kasi gadaa kana fixe kana humaa takka odeeffannoo dhageenye. Zamanni Rabbiin taa'u ni deeme, summa haajara ila almadiina, nabiin jiruu isaa ta Makkaa fixee Madiinatti hijiraa ba'e. Asumatti itti dhufuu ta'a beek. Wanni amata meeqa barbaadde bilchaatan malee bilchoon nyaatan. Bilchoo nyaatuu feetaa bilchaatuu qabda. Gabrooman malee gabra bulchuun beekan. Ergamtu malee ergatullee hin beektu. Nama ergameetu namallee ergatuu beekaa. Masii galee hin beektu. Bilchoo rakkoo bilaashumatti eenyee odoo bilchoo kajeellu bilchaanne. Namni immoo bilchaateeti bilchoo nyaata. Nuti odoo bilchoo eenyuu teenyaafuu bilchaanne akka paappayyaan bilchaatu. Paappayyaan eega takka akkas ta'e ganaa ayaan qabu beeku. Akkasi baynee yaanee ayaa dhabnee beeku. Bilaashitti waa eegu namtichi kun bilchaatee ammoo wanni inni barbaadu sun bakka inni jirutti itti dhufuu deemte. Dubbii ajaa'ibaa. Namni hoggaa waan barbaadu argate dadhabbiin ittiin dhaga'amu. Namni waan ifaajeef yoo dhabe umrii dadhabbiin irraan baatu. Masii galee amma gaa dubbiin ni taate nabiin Madiina galee, fa wallaahi, guyyaa tokko jedhe nin kakadhaa jedhe. Inni lafii ra'si izqin azqin, timira fiixa gubbaa jira. Waa dalagaa jira. Timira fiixa gubbaa jira. Timira horee. Ammas lisayyidii, goofticha kiyya. A'malu fi ba'da al-amali, waa dalagu jira. Timira kanarraa waa hojjetu. Wa sayyidii jaalisun, gooftichi kiyya kun ammoo timira jala taa'u jira lafa. Inni immoo gubbarraa dalagu jira. Id aqbala ibnu ammin lahu, ilmi adeera isaa tokko itti dhufe ooyirutti. Hattaa waqafa alayhi, dhufee irra dhaabbatee, faqaala fulaan, abalu jeen, qaatala Allahu banii Qeylaa je jaarsi oduma haasa'u. Banii Qeylaa, Rabbi balaa isaanitti haa buusu. Banii Qeylaan tun Ansaaraa fi Muhaajiraa ka jennuun kan Owsi fi Khazraj. Banii Qeylaa Rabbiin balaa isaanitti haa buusu. Wallaahi innahumul aana, isaan amma yeroon amma an sitti haasawu kana, lamujtami'uuna biqubaa'a, biyya Qubaa'atti, naannoo ganda Qubaa'atti wal gahanii jiran, alaa rajulin qadima alayhim min Makka, nama tokko ka Makka irraa isaanii dhufe simatan, yaz'umu annahu nabiyyun, ka nabiyyi ufiin ju'u je'e bar. Inni hin fedhuu bar, akkanatti himee bar. Namticha tokko ka nabiyyi ufiin ju'uutu arra Madiinaa dhufee. Banii Qeylaan Rabbi balaa isaanitti haa buusu, ummanni kun akkuma waan argan jala ori'anii achitti isa simanna je'anii wal gayanii Qubaa'a jiranii, Rabbi isaan haa balleessuu je'e jaarsi. Hoggaa akkana je'e, qaala falammaa sami'tuhaa, jecha kana dhagayee inni achi muka gubbaa jiru. Amma si galee, hoggaan jecha kana dhagaye, akhazatni urwa akhazani urawaa, nin holladhe, holluun na qabe jedhe. Ikhtiyaara malee akka nama laydamee. Annahu inni oduu odeeffannoo beeka. Namtichi kun biyya Arabaa Makkatti ergamee Madiinatti hijiraa baha jechuu kana wanni inni waa eegu jira, inni kaayoof dalagu jira beeka. Namni kaayoo dalagu hin dadhabu beeka. Namni kaayoo dalagu nis hin hifatu beeka. Amma nin holladhe jedhe. Hattaa zanantu sa'asqutu alaa sayyidi, namticha na jala taa'u kan inni timira tottolchu jiru san namticha irratti wayiin kufaa jee hanga dhuuf shakku takka laydaa wahii na qabde jedhe. Wanazaltu ani nakhla, daddafeetiin timira irraa bu'ee, faja'altu aquulu libni ammihi, jaarsa amma dhufee oduu hime kanaan, maazaa taquul, maal jette adeeroo jeen jee. Yaa oduu tunis gaddaafumaa beeku. Jaarsa oduu fidee hime san, maal jette reefu adeeroo, meetti naa deebii jee. Nan jenne, ah, miskiina beeku. Maazaa taquulu, maazaa taquulu, way ikhtiyaara hin qabu bar. Maal jette, maal jette, maal jette? Qaala faghadiba sayyidii, gooftichi kiyya kun dallanee, falakamanii, na khabale, lakmaa shadiida, khabaliinsa jabaa na khabale, summa qaala maa laka walihaadha, ati maaltu si naqe as keessa, maaliif kana odeeffatte, deem gama dalagaa teetii naan jee jaarsi. Kabala akkasii takkaan gara jiru. Masii galee, maaltu si galchee wama akkanaa gaafatu dura gabraa wali gabri oduma namaa jidduu maal isa naqee, dalagaa isaa mana isaa maaltu as keessa si galche? Masii galee, aqbil alaa amalik, qultu laa shay, lakki, dhugaa keeti, umaa wanni na galchelleen hin jiru, innamaa aradtu an astasbita maa qaala, wama inni jeesanii hangam takka dhugaa laaluu fedhe malee, dhugaa keessan, wanni na galchelleen hin jiru jee ofirraa gama hojii deeme. Miskiina beeku, nama hedduutu akkana rakkataa jiraa beeku, nama hedduutu akka waan amma nuti haasofnu tan ammumaa'uu keessa jiraa beeku. Namni namumarraa baase tokko immoo isa dheefa deema. Ati dubbii tana meelaan, Rabbi balaa isaanitti haa buusu jee warra isa simate abaara. Namticha sanis abaara. Kun immoo isa biratti qaaliidha namni sun. Akkanuma beeka duniyaan. Ganda tokkotti rafistu tokko qaalii ati. Nama garii bira rafisus nama garii bira qaalii beeka. Masii galee, Imaam Shaafiin akki jee jaan. Ganda itti tuffatamtu keessaa deemii jee jedhe. Bakkumatti tuffatamte hin taa'in jee deemi, dachii Rabbii bal'oo. Kuula ijaani beektan, kuula dhagaa tokko. Kuula dhagaa tokko dur ni beektani. Daakanii dawaafaaf manguddoon dibatti ni daakama, dhagaadha inni. Kuula kuulii ijaa. Kuuliin ijaa tun biyyarraa qotamtutti dhagaadha jee. Gaarumaa qotanii bar, dhaguma qotanii. Hoggaa fe'amtee biyya biroo dhayxe immoo ijarratti baatamtee jee. Eessa dibatan kuula? Ija dibatan. Bakka irraa qotanitti maali? Dhagaa qotan ture. Hoggaa bakka magaalaa biroo dhaqee hoo ol fuudhamee asirra baatame. Atiin har'a ganda keetitti rafishte kun. Asii galee, nama namni tuffatu san isa kana biratti qaali immoo. Tuuta takka bira tuufa takka bira qaali. Tokko bira gatii dhabu, tokko bira gatii qabu. Ilma namaati. Asii galee amma. Firraa waqad kaana indii, amma gaa namtichi haa kabalu haa kabalamu malee kaayorraa waan deebi'uun qabu beeku. Amma silaa namni yeroo lama gurgurame tasfaa waan jedhan, tasfaa nuti jennu ni beektani. Amma tasfaa ni qabaa namtichi kun, waan abdii jedhan abdii kutatee bar kalaas takkaa gurguruma sadeeffin sadeenis sodaata malee, aboo adaba godhee ofirraa silaa tiyya Rabbuma tanaa qoode, warruma keenya farreen hin taane kanuma kan namtichi karkarroo wadala harree see karkarroo ari'ee jedhanii bar ari'ee dadhabee isa warruma keenya farreen hin taane, warruma keenya nasiiba harree hin qabne, har'a kun na harkaa ba'e jee jedhanii akkasii beeku. Namni dafee garaa murataa beeku. Namtichi hogguu lama gurgurame kun ganaa sadaffaa amma tasfaa ni qaba. Abdiin kutatiin hanga jiru gubbaa jiru kufee kaatee kuftee kaatee milkooyta guyyaa tokko. Kufiinsi har'a ati kuftu kun kufiinsa daa'imni ogga lafaa ol ka'u kufu. Daa'imni ogga lafaa ol ka'u ogga kufu caccabuuf kufe, fashaluuf kufe, fashaluuf kufe. Laa, lakki an ka'uun hin kufaa jee odoo achumaan taa'e akkam ta'a mucaan sun? An lakki ifitti hin ka'u, ka'uun hin kufaa jee yoo taa'e akkam tayaan jee daa'imni sun? Umrii odoon laamshayin uf laamsheessa. Ka miilli fayyaa qabu qalbiin laamshaye. Nama garii qalbiin laamshayee beeka. Humna ni qaba yoo laatu. Humni isaa dhagaa fakkaata. Laakiin qalbiin isaa laamshaye. Waa takka hin milkaa'ullee ganallee. Qalbii du'e jechuudha. Namtichi kun abdiin kutu, abdiin kutin gizee takkallee. Hoggu lama gurgurame amma. Kaballi sunillee hawwii ida'eef malee kaballi sun uf duuba hin deebine kaayorraa. Kaayorraa hin deebi'u namni. Amma maal jee? Namticha kana jalaa dhokateetuma timira wahiin qaba jee. Kaana indii shay'un qad jama'tuhu, waanin wali qaqqabadhen qaba. Hoggaa hujii fin'e, yeroo hujiin ni dhumtii miree, hujii guyyaa fixan. Falammaa asbseet, aduun dhiite. Akhastuhu, waanin wali qoqopheeffadhe san fudhadhe. Summa zahabtu bihi ilaa rasuulillahi sallallahu aleyhi wasallam, ganda nabiin jira ja'an san dhaqe jedhe. Inni amma nabi simatuufi himi bee waan barbaadu san, alaamaa isaa san barbaaduu deema. Alaamaa isaa milkeessuu deema inni kaayoo san. Timira xiqqaa tokko fudhadhee dhufe, hunoo nabiin Qubaa'a taa'u jira. Fadakhaltu alayhi, irratti ol seenee duba, faqultu innahu qad balaganii annaka rajulun saalihun. Ati nama gaarii jechuun dhagaye. Nama nagayaati jechuun si dhagaye. Wa ma'aka ashaabun, sahaabota keetitu si wajji jira, keessummaan, ghurabaa'u zuu haajatin, warra keessummaa haajaa qabduu si wajji jira jechuu dhagaye. Wa haadhaa shay'un, kunooti wanni kun, qad kaana cindii lissadaqa, sadaqaafin walitti qabe, fara'aytukum ahaqqu bihi min ghayrikum, sadaqaa tanatti har'a namni haqaa nama biroorra isintu itti haqa, warri biyyarraa baatanii dhuftan isintu sadaqaa tanatti haqa jechuu amanee tana fide, narraa fudhaa jee. Maal barbaada deema namtichi kun? Maaliif deema? Waa jarrabaa deema, qaraatiif deema inni. Narraa fudhaa waan kana, narraa qeebalaa, tanuma naa guddifadhaa hin jedhanii? Tanuma naa guddifadha. Namni waan harkaa qabu darbate sodaataan jedhamu. Namni sode luyni jechuun nama waan harkaa qabu qabatee wajjin dheeyse jechuudha. Yoo darbatte sodaataan jedhamtu dhiiran lakkaa'amta gosa. Dheessitullee yoo baatee darbatte takkittii qabdu. Amma si galee ha qabatee dheeyse, ulee qabatanii dheessuun ammoo of hafa. Amma si galee miskiina, amma si galee. Naa guddifadhaa yaa sheekkoota, hanganuma naa guddifadhaa. Qaala faqarrabtuhu, ittin kenne. Faqaala rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam li ashaabihi kulu, narraa qeebalaniit sahaabota dura kaayanii nyaadhaa jedhaniin jedhe. Kana wa amsaka yadahu, ufii harka ofii irraa deeffatan jedhe. Falam ya'kul, waan tokko nabiin irraa hin nyaanne jedhe. Faqultu fi nafsii, lubbuu tiyya keessatti, haadhihi waahida, taakka waan jee bar. Argadhe takka jechuu, sadaqaan nyaatuu jedhanii takka argadhe jee. Aandi jee bar. Ee miskiina Salmaan keenya. Ee Salmaan keenya. Waan barbaade argate immoo garaa nama hin nyaatu. Ammoo wanni inni kuchiise waan garaa nama nyaatu. Taakka jee bar, gizee garii beeku hogga mirqaante si harkaa ni baatii beeku. Taakka jee bar. Qaala summa saraf. Amma gama hojii tiyyaatiin deebi'ee ammas waa wali coccoradhee. Watahawwala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallama ilal madiina, nabiin gama madiinaa siqee jira. Summa ji'tuhu, ammas waan san fudhadhee itti dhufee, faqultu innii qad ra'aytuka laa ta'kulu sadaqa, dhiyoo tana hoggaan isin laale sadaqaa hin nyaattanii, sahaabaaf dabarsitanii. Wa haadhihi hadiyya, tun immoo kennaadha, kennaanan isinii kenne, akramtuka bihaa, isin kabajuufin kennaa tana isinii fidee. Qaala fa'akala rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, nabiin narraa fuudhanii nyaatan jedhe. Wa amara ashaabahu, asaaballee ajajanii sahaaballee wajji nyaate. Faqultu fi nafsi haataani lama jedhe duuba inni. Amma sii galee ee Salmaan keenya. Amma sii galee lama argadhe, lama jechuudha. Alaamaa namtichi hime san jala deemu jira beek. Karooraa beek. Miskiin. Amma sii galee lifaatii beek, ifaajee beek. Lama jedhe. Summa ji'tu Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, guyyaa biroo ammas guyyaan deemaa jira, isaa Baqii'i jiru. Qad tabi'a janaazata rajulin, nama tokko janaazaa tokko awwaaluuf qabrii isaa jiru. Aleyhi shamlataani, uffata lama ofirraa qaban, marxoo fi waan uffatan shaal, waan biroo hin qaban, qamisa hin qaban, kana uffatan. Wa huwa jaalisun, sahaabaa keessa ta'an. Fasallamtu aleyhi, salaamta'uu baree irraa beeku. Assalaamu aleykum jedhu beeku. Nama kalaame salaamtaa numa baranii beeku. Nama meeqaa salaamtaan nu jaa jira gisee walgahii takka takka dhufan, masii galee assalaamu aleykum masii galee. Ay miskiina masii galee itti salaammadhe. Summa istadartu anzuru ila zahrihi. Salaamtaa jeeni hoggaan bira dhufe duyda isaanii duuba naannawee jee ammas waa barbaade deemaa bee khaatamun nubuwwaa hin jenne. Namni hoggaa waa wayitti seentu qorannoo shuuf istiqsaa jedhaniin kuni qorannoo of danda'e beeku. Masi gani akkanuma waan takka keessa seenan utaalanii isin seenan utaalanii isin bayan. Amma maal barbaade deema? Alaamaa takkitti absan. Khaatamun nubuwwaa bayna katibeehi afdala maa ladayka laday. Achi laaluu deema. Ee miskiina ni hawa. Masi galee san laaluu deema. Duuban naannawee jira. Hal ara al-khaatama alladhii wasafa lii saahibii. Sumudaan namtichi kiyya achi naa hime sun dhiiroo duyda isaaniirra jira moo kam je'ee akkanumatti duuba naannawee jira. Afrii qofa akkana darbatanii yoon carraa argadhe waan san ilaala je'ee duuba naannawee jira. Falammaa ra'aanii rasul nabiin san hogguma na argan istadbartuhu isaan duuba naannawuu kiyya arafa annii astasbitu fi shay'in akkan an waa laalaa jiru na beekan jedhe. Nabiin hayyuu beeka, aaqilaa beeka. Namni kuni alaamaa wahii sabachiifatuu deema jechuu na beekanii faqaala lii tahawwal ani wayi laalu deemuu na beekanii fa'alqaa ridaa'ahu an zahrihi afrii uffatan isaan duydarraa gad buusan jedhe nabiin laalu. Amma si galee namni tokko waa laaluu deemaa beekanii jedhe. Amma si galee ansoolaa yookaan shaal uffatan san ofirraa gannaa buusan jedhu. Amma si galee oga gad buusan fanazartu ilaa khaatamin sumudaa san duyda isaaniirrattin arge fa'araftuhu beeke jedhu. Fa'akbabtu alayhi irra lafa dhaweetiin ikhtiyaara malee dhungatu seene. Amma xumura amma goolabbii har'a. Amma maal jarri kiyya sun na godha maaltu na mudataa irran kaanne be. Kaayoo isaa malee ganaa dubbiin tiyya tun dhaga'amtee jaarsi sun gooftaan sun akkam na godhuu ta'a irran kaanne be. Kaayoo irra lafa dhawee dhungadhe jedha. Dhungatu seene jedha. Masi galee uqabbilu wa abki nin booye jedhe ikhtiyaaran qabu booye jedhe. Nin booye nin dhungadha nin booya faqaala lii rasuula tahawwal mee kottu gamana naannawi naan jedhan gama fuula isaanii dura fatahawwaltu naannawee fajalastu bayna yadeehi fuulduree isaanii taa'ee faqasastu alayhi hadiisii haasawa kiyya jalaa kaasee itti hime. Achirra Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa wal taasisanii nama kana namticha isaa san dubbisanii nama kana gatii itti bitte siif kafallaa nuu dhiisi jedhaniin. Marhabaa jedhe namtichi gatii fedhe himate. Gatii fedhe kanaaf beek namni gariin waa arge ol kaasaa beek. Kanumaa kuna cinqi amma dachii rabbi ta'a. Namtichuma kalee nagayaan biraa deemte boruu deebite. Aboo maali kalee wajjin haasofne edan bullee jedhe. Masii galee aboo kalee murree jennaan edan bullee jedhe jedhe. Masii galee. Akkasii sahaabaan wal taasisanii namtichi sanii maallaqa kafalanii fi Salmaan baasan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mee Salmaan wareegama dila kana hogga kafalu namtichuma tokko kijibaa tokko akkanumatti uf dhaadheessuu jecha wareegamni dilli kun kafalama? Laa. Nabiin nabiyyii haqaa ta'u. Watarjuu ahammiyatu qissati Salmaan qissaa Salmaan hangam takka yaachisaa akka ta'e ilaa kownihaa daliilan yashhadu bisidqi nubuwwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiin Muhammad dhugumaan nabiyyii Rabbii akka ta'e qissaan Salmaan kun nama agarsiisa. Bal inna baqaa'a Salmaana alaa islaamihi kana qofaa mitiyu eega islaamawee Salmaan islaamummaa irra ture jihaadee wa difaa'ihi an diini diin irraa deebisee wa nashrihi lahu diin kana biyya keessa facaasee hanga du'utti 35 min al-hijra hanga bara 35 hijra irraa lubbuun isaa ajalli ga'ee du'utti akkana waan kanarra cichuun daliilun alaa kowni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad dhugumaan nabiyyi Rabbiiti jechuu nama agarsiisa. Wareegamni saabtichi tokkichi kun kafale. Maalii jecha namni kun eenyu jecha akkana kafale sahaabaan. Walam yakun mudda'iyan nama waa himatuumi nabi nama nabiyyummaa himatuumi ow kaadiban kijibaadhaami fi maa jaa'a bihi waan dhufeen kana keessatti. Walaw ra'aa Salmaanu silaa Salmaan arge khilaafa dhaalik faallaa waan yaadee san arge la raja'a ilaa bahsihi anin nabiyyi al-aakhar. Silaa kun hin taane nabiyyiin kiyya gana hafe jee silaa Salmaan barbaada isaa itti fufa jee. Masii galee osoo kun nabiyyi dhugaa ta'uu baate Salmaan silaa barbaada isaa dhaabuu jee. Alladhi kharaja min ajlihi isaa jecha manaa bahe munzu a'waamin amata hedduu jechu. Iz kaana dhaalika huwa shughluhu shaghil. Wanni Salmaan heewisu heewase nabiyyi san argatu. Laakin dhaalika lam yahdus sun hin argamne Salmaan sabbaree wajji jihaadee wajji jiraatee jechuun dhugumaan nabiin. Nabiyyii dhugaati. Li'anna Salmaan wajada anna Muhammadan nabiyyun haqqan jechuudha. وقد تكرر الأمر نفسه عند إسلام الحبر اليهودي عبد الله بن سلام. أكما سلمان الفارسي خن دبين أكا سلمان تون عبد الله بن سلام رتي أرقمت، فيروي قصة إسلامه بنفسه قائلا. أكنا جي عبد الله بن سلام دبومة نفكات عبد الله بن سلام أرقم. قال لما سمعت برسول الله صلى الله عليه وسلم، ويتم النبي ربي إرقمي أجي، وعرفت صفته صفة إنه نما عالم يهودا جري ور مدينته في رأس نخلة لي كنمو تمرة خيتك قبان جرى دلقات جرى تمرة خري قبان جرى ودلقات أعمل فيها. وعمتي أدادنتي خالدة بنت الحارث تحتي جالسة نجرة تاوجلت تمرة سجلت أدادنتي أنا مو تمرة رواه جل. فلما سمعت الخبر بقدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي أفجتوه قم أجي كبرت الله أكبر جي كنت برا رابطه. ونما نما بكما بياتي جالس نما شيخ بياتي نما جبانا تم أوروفي دلبو جرا جمدي الله أكبر جي. فقالت عمتي حين سمعت تكبيري أدادنت يا أنا الله أكبر جن أجيسي لو كنت سمعت بموسى بن عمران ما زدت جتي. بس موسى بي ودو موسى بن عمران اللي دقيسي تكبير تاتا أقول وأنا في الدنيا لقمان تكبير تاتا ودي كمان رجتي برا أدادن موسى برجب إسام بيت موسى النبي بي كمان ودو موسى سنجان اللي إنم بفندي فنتي ما جتا وسلام موسى سنجاني جتي. أما ما جين قلت لها يا عمتي يا داداتي هو والله أخو موسى بن عمران. نمني أمبدو في قون أبو ليس موسى نبي موسى خينسن أبو ليس نبي كسات وعلى دينه أمنتي تكرجلا بعث بما بعث به وانما موسى إرجمين إرجم. فقالت له يا ابن أخي أهو النبي الذي كنا نخبر به نبيين أديسات رنسني نوجول لنا أنه يبعث مع بعث الساعة وقا قياما ياتي إرقم جاني خنوهما ترنسني جت دولتي. قلت أيه بيته هنا أدادا إذا تقكت سني أدادو. ثم قال خرجت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تمر خيار رابو يتبن نبي برادك. فلما تبينت وجهه هقمان فول سالان عرفت أنه ليس بوجه كاذب. فول ساكن ما قنر فول لكم فول نما خجباتي بتي توارد كسي بيك نما خجب دور متقافة جول لي أبغى أفتشلو يجي خيسنا لا لي جنة أنا قلنا وابل ليس أبى قال نما صبوا في خصوم نأكل ما دبا فدو أبى قال إسكي نمني وافق كيس نبي كبابين هم فول سا أرك فول لسا فول نما خجبوتي. وفي رواية أخرى يقول أتيت النبي فقلت له إني سائلك عن خلال لا يعلمه إلا نبي. ونما نما بيه بيه واسدين سنقافا واسدين كان النبي ملي نمني برون بيه يقولوا قال النبي تات وان كان ديبيت يوخنا دندم النبي بيت قافي سدي سر راقبا إن جنري ما أول أشراط الساعة على من قيامات درامان تا كان جتني ما لتوتي سألالو تديبيت سانكي ينبون دي جنب باسنا والتانين جرو يوهي كوي أكنا ما هني سنيات سنا قبس إجا كلهم كلهم نتي كلهم مالتو بيجي أنا وكنا ولماني مي خذ توجه ما لي الله على من قيامات درا وما أول طعام أهل الجنة ور جنة هم جنة سين درا والنسان أن أمانيان درا إنسان أن أمان مال درا هم وني درا نمالي إنسان ودرا جنة تقول قلنا بس يقول مال نياتا. وما بال الولد ينزع إلى أبيه أو إلى أمه ما في علمون يروتك هذا فكات يروتك أبا فكات إذا علمون يروتك كما ديرني ما في بعد يروتك كرا إسمني ما في بعد وصدين كان هذا بيجي جبر كنا ما بيه كنا من دبوا بيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم وما بال الولد جيني وما هذا السواد الذي في القمر ونتني زيادة مرة بدي صحيح صلى الله عليه وسلم مالي وني قراتشو من دي جي خيسا يرو غري مدتو مالي وني سني. قال أخبرني بهن جبريل آنفا وأنا تم غافتو خنا وأنتكم سيدورا جبريل الله بيجي النبي صلى الله عليه وسلم درو برات دجري ربي نبي درو قوبيس جبريل أما سيدورا واتكو ناهي بيجي. قلت جبريل جبرم. Jibriil inni Yahudan Jibriil hin feetu isaatu ummata keenya fixee jedhan. Jibriili Jibriil qaala aduwwul yahuudi min al malaayika malaayikaa keessaa xilaanni keenya Jibriil maqaa kana gurra dhaga'uu hin dandeenyu. Man kaana aduwwan li Jibriil achirra bu'ee beeku. Basii galee summa qara'a قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. آيان تلوكتي من كان عدوا نم جبريل فدوته ربي بلس عدوي جبريل وكم جيب ماو إن جنيري أما قام دي بساقتي هذه متجبريل لمت جبريل جبون دندسو دي بساقتي دي بنا رجفن. أول أشراط الساعة على من قيامات درا فنار تخرج على الناس إبدة توكوتو جما بها خنان دوفا gaafa isaanirraa biyya bahaa jechuun naannoo Iraaqii fi Maarroo kana gaafa achi inni bakka taa'anii haasawan san. Ibidda tokko achii baha tasuuquhum ilal maghribi gama dhihaa kana nama ooftiya ibiddi. Ibidda dheefa yaa namni ibiddi moota fitinaati nama jala deemti. Fiidetis hin gubdu oofuma jirti jala deemti dura siqan ni deemti dura siqan ni deemti. Ibidda sanii jee. Wa amma awwalu ta'aamin ya'kuluhu ahlul janna nyaanni dura warri jannataa nyaatu. Faziyadatu kabidi huutin tiruu qurxummiidha. Qurxummii gurguddoo tiruu siidha. Tiruun arraba lama qabdiimi. Arraba tiruu sanirraa karraa xiqqaasa. San nyaata namni dura oga jannata seene jee. Tuni yoo rabbi nama qaraasise malee akkamii beekan? Ana min qaraasisillaa. Namtichi kun amma amanuuf ta'a beeku. Dhugaa argee jechuudha. Namni waa beeku nama dhibuu beeku. Gaafiin nama wallaalaadha dhagaa gaaraa ka'e. Dhagaan gaaraa ka'e falan qabu si jeesuu malee. Laakiin namtichi kun waa beeku yaa'iin qabu deebisaa yoo argate ni quufa. Hin jenneere wa amma alwaladu ilmi hoggaan inni abbaa fakkaatu إذا سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع الولد يوغا بشان dhiiraa bishaan dubartii san injifate dhiira tahaa izni rabbii. Yoo bishaan dubartii sun kan dhiiraa san injifate dubra ta'a izni rabbiitiin jee biiznillah sababaan tanaa jee bishaan toolii gaxoofa. In jenneere wa amma sawaadu alladhi fil qamar wanni gurraachumni ji'a keessaa mul'atu sun fa innahumaa kaanaa shamsayni duraan akkuma aduu ture wanni kun aduma ta'e aduu akka waan aduu lamaati. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل علامة غوني دي هلكني فيس علامة غوني غيا فيس علامة غوني علامة هلكني دكرة غوني فالسواد الذي رأيت غراچو من نتيجة غرتسون حقينسا إفن الراحة كمي إفجي أرتي هنجسون هفيجي فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. لأنه وان كان أبان في ديبسون يو نبيته ملي جتوه شهادة قبت نما غدا بيات ما كنا بلا فامي بيت نما غدا شهادة قبت ثم رجع إلى أهل بيتي منست ديبيت ورثات الإسلام ماتي ساجد وكتم إسلام ما سان أيسه ثم خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي برد فيه فقال يا رسول الله إن اليهود قد علمت أني سيدهم يهودنا كت نبي غوفتا ساني تو نبي شيخ ساني تو نبي نما غدا ساني تو نبيتي وأعلمهم الربيخا ساني وابن عالمهم علم بيخام بس ورخينيا عالم بيتون عبد الراي ورخي نما غدت نبيخا ماشي قال وأنهم قوم بهتوا من خينيا خن متسكبا نمني ول بيخا بيخ توتا كجبدو سكبدو چبونا مرخيس توتا چبود وأنهم إن يعلموا بإسلامي يو أم بدربواني إسلامه خيخنا بيخا قبل أن تسألهم ودات إسان قافا نواي خيرا بهتوني كجبنا الرخاج درمانو نددمني خنا بقوم بيو درانو قدافانا بلانا الرخايانيجي ودمان إسان إسلامه خير نجي يامي واي خيرا قافا نجي أكا إسان تنلي أسمر بيتهم مدخل وقالوا في مالي وانا ننقمين عن جاني مكان تاني نرى كتبني فأحب أن تدخلني أني من خنخيس أنناك إجري من خيتي إسان درتاي واي خي غافد جي نبي من ولنقني وأرسل إلى اليهود إرجني يهودا دفت فقال يا معشر اليهود يا يهودا ويلكم بلان إسنتها موت اتقوا الله رب سداد إسلاما. Fawalladhii fawallaahi alladhii laa ilaaha illaa huwa, Rabbii isa malee gabbaramaan hin jirretti isinii kakadha, innakum lata'lamuuna annii rasuulullah. Wal beeyna, ni kijibdan, akkan an ergamaa Rabbii ta'e ni beeytanii, kitaabattis dubbiftanii jirtanii. Rabbuma sodaadhaa islaamawa. Wa annii ji'tukum bihaqqin, dhugaanin isinit dhufe dhuguma isin harka jirtu, fa aslimuu jee. Qaaluu maa na'lamuhu, lakki lakki beey magan hin beeynu nuti jedhan. Nuti ati nabiyyii ta'u har'uma sirraa dhageenya. Gurra nu qaba jedhan. Akkasii beeki, namni gaa gurra na qaba jee bar hin dandeessu beeki. Gurra kiyya duuda sibiila nutti haa bayisu, rasaasa nutti haa bayisu, har'a sirraa dhageenya. Hayyee gaari, Abdallah ibn Salaam namni jedhamu isin keessatti nama akkami jee. Nama maqaa Abdallah ibn Salaam jedhuun dhagaye. Abdallah ibn Salaam namni jedhu kun isin keessatti qaalu hee khayruna wa ibnu khayrina wa sayyiduna wa ibnu sayyidina, aalima qaccee, aalima fiixaa diina, ee miskiina wallahi. Akkasii bee faaruu qarxan godhan, gooftaa keenya, aalima keenya, bulbula. Hayyee gaari, wasii galee. Qaala afara'aytum in aslama, haya Abdallummaan sun amma yoo islaamee maal jettan hin jenne. Qaalu a'aadahu Allah, Rabbitti hin fedhin, Rabbitti hin fedhin, Rabbitti hin fedhin. Hayyee, faqaala ya ibna salaamin ukhruj alayhim, Abdallah itti gabbaye, amma yeroon geesse jedhaniin. Abdallah gabbayeet, faqaala ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jee. Qureesh wanni Yahudaa dura dhaabbate, yaa ma'shara al-yahuud jee. Amma wayin hin dhaabne, sheekha isaaniiti beek, ittaqullah, Rabbi sodaadha, waqbaluu maa jaa'akum bihi, waan nabi Muhammad kun ittiin dhufe qeebala, fawallahi innakum lata'lamuuna annahu la rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni beeytan, waliin beeyna, wal beeynaan arraban qabnu, akka nabiyyii ta'e ni beeytani, Rabbi sodaadha, islaamawaa jeen. Tajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraat, katabbiidhan tawraat irratti beeyna, isinis agartanii jirtan, ismahu wa sifatahu, maqaa isaatii fi fakkii isallee beeytan. Fa innii ashhadu annahu rasuulullaahi jechuun ragaa baya, wa uuminu bihi, ittin amanaa, wa usaddiquhu, nin dhugoomsa, wa a'rifuhu, nin beeka, akka ilmoo tiyya beeku walin beeka jedhe. Qaaluu kazabta jedhan, anta sharruna wabnu sharrina. Laal waan ree hojjetan duraanuu akkan warri isaanii falfalaa, ilma falfalaa, baarroo falfalaa. Amma galee itti gattaan arraba ir'isa nam. Qaala haadha alladhii kuntu akhaafu ya rasulallah, yaa ergamaa Rabbi, tana wanni sodaadhu, wanni reefu odoo dura bu'anii islaamummaa kiyya dhagayanii amma dubbiin wal dhabdee beek, amma dubbiin wal diidee beek, asumatti afaanuma tokkoon teessee irra caalaa kee, aalima kee, bulbula kee jettee, ammoo daqiiquma muraasatti nama badaa, nama gane, nama hattuu jettaa deebitee. Ammas dubbiin lamaan kun bari hin hafne, goolii seeni jarri kuni beek, hin hafne beek. Yoo kufiinsa hama kunoo, yaa ergamaa Rabbi, wanni sodaadhe gaa dhufte tana jedhe. Alam ukhbirka, siin himne annahum qawmun buhtun, ummata sakkaba akka ta'an siin himne jedhe, ummata cubbuu, ahlu gadrin, warra ahdii diigu, wa kazibin, warra kijib, wa fujuurin, ummata jalla. Wa azhartu, islaamummaa tiyya dirree baase, wa islaama ahli beeyti, wa aslamata ammati, adaadan tiyyalleen islaamoyte, wa hasuna islaamuhaa, yahudaa keessaa maatii tanaa islaamoyte. Nabiin odoo namuma 10 yahudaa keessa argadhe silaa yahudan natti amantii jedhe. Yahudaa naman deebee nama gadaa nabi nam 10 silaa argadhe jedhe. Law amana bi asharatun min al-yahudi la amana bi al-yahudu kulluhum. Dhala mana isaanitti amane 10 hin dabarre jechuu gadaa. Sadii galee. ولم تكن هذه الشهادات في حياته، قدان جرو نبي خيستي، ولكنها كانت بعد مماته. صحابان كنبي رقابهن إساني جرو قفامتي، إيجا إسان دؤن اللي أكسما. عمرو بن عاص يقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إيجا نبي دؤني، عمرو بن عاص كنجي: ما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. دنيا تنرى نما النبي رجال دون قبول. عمرو بن عاص كن صحابة قابا نجاشي إرغسن جعفر فا بربادا لبسني بيه. Rabbiin guyyaa keessaa hoggaa namaan khayrii fedhe nama isaanirra jaaladhu hin qabu jedhe. Walaa ajalla fi caynii, nama isaanirra ija tiyya keessa kabajamulleen hin jiru. Wamaa kuntu utiiqu an amlaa caynayya minhu, ija tiyya laalee ijaan guuttachuu hin danda'u jedhe. Innaa kabajaa fuula keessa akka laalee fuulaan guuttachuu hin danda'u jedhe. Ijlaalan lahu, isaan kabajuudha. Walaw su'iltu, odoo amma na gaafate namni, mee nabiin kun nama akkami nuu fakkeessinaan jedhanii. Maa axaqtu danda'ee himuu hin danda'u. Hin beeku. Li'annii lam akun amla'u caynayya minhu takkaa ija guuttadhee ilaalee hin beeku. Amma isin amma gadaa kana warri jiru mee nabiin sallallahu alaihi wasallam akkam fakkaata? Mee nuu himi silaa jettani himuu hin danda'u. Li'annahu ija guuttadhee takkaa ilaalee hin beeku. Amma kun eega nabiin fuula Rabbii deemanii akkana jedha. Haadhihi ba'du shahadaati sahaaba kuni ragaa sahaabaati alaa hubbihim jaalala nabiif qaban wa iimaanihim bida'watihi da'waa nabiitti akkamitti akka amanan wa tasdiiqihim birisaalatihi waan inni ergameen akkamitti akka dhugoomsan wallatii laa tada'u majaalan lishakki shakkii takka ta namatti hin hambifne anna Muhammadan nabiyyun mursalun lihidaayati nnaasi ila alhaqqi ولإخراجهم من الظلمات إلى النور. سبحانك اللهم وبحمدك. دقيقة تكا سنين رانتوين. wanni ijoo baabtan hin jiru. Deema amma firra. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا.